بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Obboleeyyan Islaamaa bakka jirtanitti, nagayaa fi rahmanni Rabbii isin bira haa jiraatu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala khalaqa al-insaana ijtimaaciyyan bifitratihi. Ilma namaa kana Rabbiin hoggaanii fi uumu, ilma namaa kagartee hawaasa hojii jiraachuu barbaadu, hamilee hawaasa hojii jiraachuu qabu, kaniifi hamileen isaa, fedhiin isaa ta isa keessa jirtu, tagama namaa hojii jiraachuu barbaadu keessa kaayee Rabbi subhaanahu wa ta'ala uume. Abaa keenya Aadam alayhi salaam gaafa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannata keessatti isa uume, gartee qannii jannataatillee isaaf hayyame, Aadam alayhi salaam eeganii fi qannii jannataa keessa qannii eegale booda maal barbaade? Akka Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama isatti buhaaru, wajjin buhaaru, nama ittiin gammadu, nama isa wajjin gartee saahiba godhatee jannata kana keessa wajjin jiraatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi irra barbaade. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama sana isaa kenna jechuudha. Kanaaf ilmi namaatis akkasumatti uumamaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal keessa kaa'ee? Akkanii fi namni tokko hawaasa wajjin jiraachuu barbaadu, hamilee hawaasa jiraachuu qabaachuudhaatiin san keessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala keessa kaa'ee uume. Kana qabaachuun ilma namaa, ilmi namaa hawaasa wajjin jiraachuu, namaa wajjin jiraachuu barbaaduun kuni maal argamsiisa? Ilmi namaa tokko nama hedduu wajjin akka wal baruu danda'u, ilmi namaa nama hedduu wajjin akka wal qunnamuu danda'u barsiisa. Kanaaf eega wal baree yoo maaltu argama? Rabbi subhaanahu wa ta'ala haqa kana hedduu godhe. Rabbiin haqa qaba, ilmi namaas haqa qaba, ollaan haqa qaba, nabiin keenya haqa qaba, sahaabaan haqa qabdi. Haqawwan kan akkanii fi walii guunnu Rabbi subhaanahu wa ta'ala eega wal baree booda haqawwan kun akkanii fi guutamuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala karaa godhe jechuudha. Kanaaf wanni irraa dubbachuu deemnu yoo Rabbi jedhee haqawwan waan jiru kutaa duraa keessatti haqa Rabbi subhaanahu wa ta'ala laalla, itti aansinee haqa nabii keenyaati laalla, itti aansinee haqa sahaabaa, itti aansinee haqa haadhaa fi abbaa, itti aansinee haqa ollaa, itti aansinee haqa jaarsa jaartii, itti aansinee haqa ulamaa'ota, itti aansinee haqa biyyaa, itti aansinee haqa ilmaanii, hedduu haqawwan kutaalee adda addaa keessa insha Allah wajjin ilaaluu dandeenya. Nu wajjin turtii gaarii isiniin jenna duba. Obboleeyyan Islaamaa, ويترتب على هذا الاختلاط, ilmi namaa akkuma reefu dubbannetti wajji jiraatee walitti qabamee wajji jiraachuu keessatti haqawwan adda addaa walirraa qabaachuu danda'a. حقوق تجب على كل إنسان تجاه الآخرين. Haqa abbaa fi ilmoon walirraa qaban, haqa abbaan ilmoo irraa qabu, kana hunda argachuutu walirraa eegama. كل بحسب درجة قربه أو بعده. Akka walitti dhiyaatuu fi akka walirraa fagaatuun haqa walirraa qaban duba. فما يجب للوالدين من حقوق يختلف عما يجب للزوجة. Haqni haadhaaf abbaan dirqama sirraa qaban haqa jaartiin adda ta'uu mala. Haqni namni islaamaa walirraa qabu haqa namni islaamaa hin ta'iniin adda ta'uutu mala. وهكذا إنسان مطالب التوازن. Kanaaf tawaazunaan, sadarkaadhaan, haqa kamtu dura aanuu qaba, kamtu itti aanuu qaba, hoggaanii fi haqni lama walitti dhufe kamtu dura aanuu qaba ka jedhu, بإعطاء كل ذي حق حقه, haqa kana hundaa'u bikka isaa buufnee bikka isaan malu keenyee kaa'uudhaaf nurraa mala, akka shari'aa islaamaatiin nurraa barbaachisu. Akkuma hadiisa keessa jirutti, Salmaan رضي الله عنه وأرضاه أنه قال لأبي الدرداء، أبي الدرداء قال أكن جيدوا حين عكف على العبادة, yeroo fi inni cibaadaadhaaf, Abi Dardaan cibaadaadhaaf, ani ibaadaa qofaaf masgida galeetiin Rabbii kiyya abbada jee hoggaan fi inni mana galee, Salmaan رضي الله عنه وأرضاه itti dhufee maal jeen? Inni Abu Dardaan kun haqa Rabbii qofa guutuudhaaf ibaadaa masgida galee isaa godhu jiru, haqa warra isaa dhiisee, haqa haqootan biraa dhiisee isaa godhu jiru, maal jeen? إن لربك عليك حقا ولنفسك عليك حقا ولأهلك عليك حقا فأعط كل ذي حق حقه jeen duba. Rabbiin kee subhaanahu wa ta'ala isa si uume isa gabbaruu irratti haqa sirraa qaba. Akkasuma lubbummaan teetunuu, lubbuma tee tanaafuu, isii tanaaf hoggaan isin dadhabde rahaa kennuufiin isiilleen haqa sirraa qabdi. ولأهلك عليك حق حقا, ammallee warri keetiis, abbaan kee, ummaan tee, jaartiin tee, obboleeyyan kee, ollaan keetiis haqa sirraa qabanii. فأعط كل ذي حق حقه, hunda haqaa kana bakka isaa buusiiti isa haqa isaa kana haqa kana guutii jeen duba. أبو الدرداء رضي الله عنه وأرضاه فأتى النبي صلى الله عليه وسلم, إرجما ربي دفه, فذكر ذلك. بر سلمان رضي الله عنه وأرضاه دفه أنا كان مسجد عبادة لا مسجد توجر ندفه مال نانجي يا أبو الدرداء نانجي lubbu Rabbiin haqa sirraa qaba, lubbuun teetillee haqa sirraa qabdi, warri keetillee haqa sirraa qaban, haqawwan kana hundaa'u guutii naan jeetii namitti hime alayhi salaatu salaam. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam lakkii akkasii miti hin jenneen. Sadaqa Salmaan, Salmaan dhuga baanaa, haqa kana hundaa'u guuti. Akhrajul Bukhaarii. Haqa kana hundaa'u bikka isaa buusi guuti jeen duuba. Kanaaf ilmi namaa tokko haqa Rabbiin namarraa qabuutu jira. Haqa lubbuun fi namarraa qabdu jira. Haqa haadhaa fi abbaan sirraa qabanii jira. Haqa jaartiin jaarsarraa qabdu jira. Haqa jaarsi jaartiirraa qabuutu jira. وأداء هذه الحقوق لأصحابها يحتاج من الإنسان فقها وعلما. Haqawwan kana beekuu irratti, haqa Rabbi beekuu irratti, haqa haadhaa fi abbaa beekuu irratti, haqa jaarsaa beekuu irratti, haqa jaartii beekuu irratti, haqa ollaa beekuu irratti, haqawwan dubbachuu deemnu kana beekuun maal irratti haajama? Beekumsa shari'aa Islaamaatti haajama. Yoonii fi beekumsa illee hin beekne dhageenii itti dalaguutti haajama duuba. Kanaaf wanni irraa dubbachuu deemnu insha Allah ka duraan duraati irra guddaan haqaa irra haqni dirqamaa, akkasuma irra barbaachisummaan haqaa irra guddaa ta'ee ka argamu haqa Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala, haqa isaati. Durri karraa dubbannu haqa Rabbii keenya eegee inni haqqullaahi ala al-ibaad, haqa Rabbii subhaanahu wa ta'ala gabroota isaatirraa qabu. Ma'rifatu huquuqillaahi subhaanahu wa ta'ala ala ibaadihi, haqa Rabbiin gabroota irraa qabu kana gabroota Rabbii kun beekuun irra barbaachisaa, irra dirqama waan Rabbii subhaanahu wa ta'ala gabroota isaa kanarra kaa'e duuba. Anna maaliif jennaan, haqni Rabbii subhaanahu wa ta'ala gabroota irraa qabu muqaddamun ala haqqi ghayrihi, haqawwan hunda, haqa jaarsa jaartiirra, haqa haadhaa fi abbaarra, haqa nabiitirra, haqa sahaabaarra, haqa ulamaa'irra, haqawwan jira hunda waan durfamuuf Rabbi subhaanahu wa ta'ala haqawwan kana haqan kana dirqama godhe duuba. فالقيام بحق الله سبحانه وتعالى، حق ربي خنا بكان جيني إسا خنا درسني قوتون سواباتك خنيف ilmi namaa itti uume. من أجلها خلق من أجل الإنسان، ilmi namaa haqa kana guutuudhaaf uumame duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jedha? واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Haqni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabroota irraa qabu isa gabbaruudha. Rabbi qofa gabbaru. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Aboo Rabbii keessan gabbara, isa cinaa waan takka illee yaamatinaadha jedhu. Ammallee قال الله سبحانه وتعالى جل في علاه، كتاب ساخس كم ربي سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا ilmaan namaa، اعبدوا ربكم، ربي خيسن جبرا، الذي خلقكم، ربي سنو سبحانه وتعالى خيسن كان أومه خنيفي أو مرة سن أرقم سيسي إذا كان جبرا، والذين من قبلكم، warroottan asiin dura dabran، warra asiin dura dabran Aadam irraa ila ammaan tana kaganallee dhufuu ta'u, Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa kana ka uume kana gabbaraadhaa ja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. الذي جعل لكم الأرض فراشا. Rabbiin ammallee ka Rabbiin haqa nurraa qabu, haqa guddaa ka nurraa qabu kaniif gabbaraa jennu kun kami? الذي جعل لكم الأرض فراشا، isa dachiitan afaa nuu godhe, isa dachiitan nuu bal'ise. Isa Rabbi subhaanahu wa ta'ala جعل لكم الأرض فراشا، dachiitan afamtuu nu godhe. Silaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala dandeettii isaatiin, rahmata isaatiin dachii tana afamtuu balloo godhee lafarra nu godhu baatee gaaruma dhaabbatu kana godhe, ilmi namaa laafaatu jira, jabaatu jira, xiqqaa jira, guddaa jira, ol ba'uu hin danda'u. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala dandeettii isaatiin, hikmaa isaatiin dachii tana akka isiin lafa teessee bal'attee ilmi namaa bifa dandeen itti fayyadamee irra deemuu dandeessu Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu godhe. Isa kanaatu na gabbaraa jira. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. Samii tanillee Rabbi subhaanahu wa ta'ala ka gabbartii akka godhatu ka nurraa qabu kuni isa samii tanillee nuuf godhe. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء، goombisaa katti nu godhe. وأنزل من السماء ماء. Ammallee samii tanirraa kaniifi bishaan nu buuse Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gabbaraa jennu kun kami? Kaniifi samii tanirraa bishaan nu buuse laal. فأخرج به من الثمرات. Bishaanawwan ammallee samii tanirraa nu buuseen, waan samii tanirraa nu buuse maal nu baase? Firiilee adda addaa nu baase. Firiilee adda addaa tan achiirraa nu baase maaliif? رزقا لكم، akka nyaata isinii taatuuf, akka nyaata isinii taatuufin firiilee adda addaa isinii baase Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan eega Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu uume, warra nu duraatti illee uume, dachii illee nu dhifee adda nu bal'isee nuuf uume, samii illee gobbisaa godhee nuuf uume, ammallee samii tanarraa rooba nu baasee nu buusee, waan samii irraa gabbu'e kanaan dachiirraa firiilee adda addaa nu baase, akka isa kana nyaannee isa kana gabbaruuf Rabbi subhaanahu wa ta'ala kana isiniif godhe jaa. Eega akkas taate, eega Rabbiin kana hunda isinii godhe، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Aboo Rabbii kan isinii godhe kana, Rabbii dhabumarraa isin argamsiise, Rabbii warra isin duraatillee uume, Rabbii gartee samii tanillee gombisaa isinii godhe, Rabbii dachii tanillee gartee isiniif dhifee isiniif bal'isee isiniif godhe, Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa dachii irraa firiilee adda addaa akka nyaata isinii taatan uume kanaaf falaa taj'aluu hin godhina lillaahi andaadan, Rabbiif jaalallee hin godhina, wa antum ta'lamuun, haala isin Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa kana qofa beeytaniin, isa kana qofa akka isinii godhe kana beeytaniin, isa kana cinaa waan biraa hin yaamatinaa ja Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf ikhwatal iimaan, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa haqa Rabbii keenyaa beekuun namoota Islaamaa hundarrattuu dirqama. Boqonnaa gabaabduu booda walitti chaana inshaa Allah. Istighfaara godhaatii nu eegaa isin jenna, nurraa hin fagaatinaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.